Hacaaluu Hundeessaa jechan hanqata maal jedheensi ibsa. Goota onneen sibiilaa hacee mootii dhiiraa dubbattu sirraa tola onneen kee kuma lola. Ifa qabsoo sabaa Hacaaluu goota jabaa weellistuun bohaarsita nyaartu diina aarsita kiilolee ija barbadaa simaaltu sirraa bada. Oromoo soorii farda kee qopheessi eeboo kee qarii soroorsi gaachana fannoo irraa buusi roorroo didee sirra marse maaliif duuta mana teessee nu beekuuf barshoror kaa'u kanaaf garaa jabaatu jettee dhaammattee turte hacee koo anaa nyaatu. Finfinnee si komanne atan dhuura keenya gootota fudhattee nu takkamiin teenya gootummaa kee beeku kanaaf si adamsu biyya abbaa keenya irratti maaf kichuu nu cabsu. Finfinnee gubbaarraa gaafa diina raastee misaa'ila qabsoo irratti dhukaastee hacee gaafa Finfinnee kan galma barkumee dhugaa itti himnaan diina garaa gube. Yartuun si ajjeestee galma kee gufachiistus gadda nutti labsitee lammii mufachiistus ati goota keenya hacee si jaalanna seenan sin dagatu yoomuu si yaadanna. Gochaan akkanaa kun siif hin malu fafa qabsaan ni kufa qabsoon itti fufa. Maaf nu dhiistee deemte kophaa kee dandeessaa goota goonni dhalche Hacaaluu Hundeessaa guyyaa gaafa rakkoo sabaaf taate hirkoo weellistee sirbootan sabaaf galaa keesse hacee koo maal jetti haadhumti si deesse. Oromoon gubate garaan nu boba'e ormi kolfee taphata waatu garaa ga'e atuu dubbattee turte dursitee beekattee yartuu si nyaatte kunoo karaatti si eeggattee. Hacaaluu hacitti tokkittii qixxee dhibbaa yoo jiraatte inni maaf si jibba goota sabaaf jiraatee sabaaf jedhee du'u yartuu si galaafate gumaan kee haa ba'u boolla kan kee keessa daadhiin ittaa guuttu nagaatti hacee koo siin jenneera martu.